Jiraachuu baate, osoo halkanii guyyaan jiraachuu baatee bar, yoo guyyaa qofa ta'e akkamitti addaan beeyna? Har'a guyyaan har'aa kun maali? Sabti jenna. Yogguu aduun seentee mas, yogguu baate mas, alata jechuu beekna. Otoo walitti diriiree akkami addaan beeka? Inni garallee halkanii 12 12 kaan 24n, zaa 24n alhada jenna, zaa 24n isniina jenna. Maaltu nu beeksise? Sa'edaa ji'aa fi aduu tana uumee deemsisuu kana, dachiin deemtee wanni cufti deemuu tanaani hisaaba kana beek. Odoo walitti diriiree adada siniina wal hisaabii maaliin beek? Tunis aboo addaan nu baase. Ammas namni fuulii bobbuusni galaamii aduun hogguu dhiise, silaa namichi dalagaa ooli namaan ja'a. Ay, mangistiin hogguu si ajajje galuu si dhiisanii halkan dukkana fiduun maal? La, alhamdulillah, waj'alni libaasaa jabarammaas ka yoo nafi cinqiin takka si qabatte hoo fuf hogguu asii jette, halkan ganda tokko kasii walii gale halkan duraa deemtaa. Dukkana wanni fideef gaarii mi callamaan labsoo xabtuwaal jedhan. Rabbiin numa dalagaa tunis ajaa'ibuma halaal. Waan cufa faayidaa dhaba gooytaan hin uumne, waan cufa kunoo Rabbiin si galte. Dhaalika taqdiirul aziizil aliimi. Dubbii tana cufa ka godhe, ka ifa fidu, aduu fi ji'a kana ka deemsisu, kan taa'in, kani dachiin tun kan teenya deemtu, ka takkaan dhaabbatin ka deemtu, eenyutu godhe? Taqdiirul aziizii, qaddaraa namicha mootummaa. Aziiz jechuun namicha looxiin ittiin dhaqqabne jechu. Aziiz jechuun kan shaaramne, ka wattaaddarri inqilaaba godhuu hin dandeenye. Eenyu namichi sun? Allah. Maji kaan meeqaa jijjiirame boo? Eega wannaa dhufe meeqaa jijjiirame? Taqdiirul aziizil aliim bikhalqihi. وهو الذي جعل لكم النجوم. Gooytaan ka urjii dila isin gartan kana isinii uume. Kanammee namni biraa qixxaa'u taa'e maal godhuuf ka biraa fiyyaamtan jechuu bar. Maal urjii sanni uumeef? Litahtaduu bihaa fi zulumaatil barri wal bahrii. Biyya fagoodhaa halkan yoo harawa biyyuma isaa dhayte, baddaa gaaraatu jiraahi, yoo gaara kana dhabde guga fagaatte gaara dhaban, dachiin diriirtu taate. Baara keessatti samiinuu samii malee garri biraa hin mul'ata. Maali wanni qajeeltu? Urjii. Ha ha, aboo biitti gamana haftee hayyee jette, gamanaan qiblaamii jettee, saniif uume malee dalaga bilaashii miti. Litahtaduu bihaa fi zulumaatil barri wal bahri. Qad fassalna aayaati. Akkaan an qoftiin jabaa, wanni biraa bilaashii, anummaan harkaan qabu addaan baasee isinii hime. Eenyuuf? Liqoomii ya'lamuuna jeqa. Nama qalbii qabuufiin hime. Kaan itti himaa oolanuun galtuufi jaaban Rabbiin laalka. وهو الذي أنشأكم من نفس واحدة. La sa isin nama biraa na qixxeessutti Allaahin eenyu jee ormoo kan yoo isin gaafate, هو الذي أنشأكم, ka isin uume, من نفس واحدة, lubbuu takkarraa an isin uume beekaaya. Eenyu? Aadam je'aniiti. Hamma makluuqa amma amata 7,000 asii, amata 7,000 ka asii kana isin kamma jiru kana, ka namicha tokkorraa hin isin uume jee, haawiltii biyyeerraa tolchee. ولقد خلقنا الإنسان من صلصال. Aadam biyyeerraa hin tolchee kana baana. Ka isin kana nama tokkorraa hin uumeennu kana baana. Kanu kana duraatis nu والجان من قبل من نار السموم. Orma amata maliyuu sanii durattis gooytaan akka keenyaa safara waa nyaatoo, safara faradaa, ka Rabbiin kana khaliifaa dachii tahaa ju'uun kana khaliifummaa fi wallaalee dirgin godhees ni jira jaanni janii Rabbiin dur jira. Amma isin kana niin uume من نفس واحدة, Aadamirraa hin isin uume jee. Aadam kana ka'eeti operaasiyoona godhee binaachisaa kanarraa jaartii uumeefi akka lubbuun feetu. Maliyas kuna ilaa hancuusa akka dasitti jette galoo deeysi jettee ulaa gaccoftu sirraa si galte. Kana ana wallaalu soddaan guddaan ana hii من نفس واحدة فمستقر منكم في الرحم. Mee dubbi ajabaa haataniiti duuba fuutanii jaartii wajji hokkuu rafte, فمستقر jechuun maal jechuun beeyta? Maniyyi sirraa baheeti rahima keessa saayi, gurba ta'uu deema, wantala ta'uu deema, ta soddaatti hortu qanqalloo jaartii afaan guduunfitee hii jechuu. Aboo dubbiin فمستقر si guduufe moo gaggara galteetuma deemte? Hogguu fincaantu gatteessee fincaanti si duraa keessaa bahee, eenyu je namichichi dhorke? ማን ነው እዛ ያሰረው? እኔ ነኝ jechuu Allah jaabar. Kana kolkolee biraatiin na cinaa yaamaa ooltanii obboleessa jaa malee adaba keessanitti ta'a jechuu bar. Mustaqarruniin sanii qabadhu. Achi teessisee nama godheen jala kanarraa baasee sanii walin laaqee rimaa fuute jedhanii ni dabarfatte jedhanii, intala akkam irra maa ciifta, mee kan waan ijoolleetii ka muka tokko maarreen fuudhaaf jedhanii yookaan bira dhaqaa jedhan, ma achi naqame moo naqamne maniyyin ta'e qanqalloo bishinka waan takka taggune ni hodhita, ni hodhite wanna kana gana anuman deemtu mustaqarri kunoo keessa jira hatayte Allah dhagartu. Akkami wallaaltan dubbii tan? Anuma kana wallaaltanii kan achitti ilmoo isinii teessise mustaqarriin san ومستودع jiha ومستودع minkum. Ammas wadii'a dhalaanis namicha achi si dura sii teessisee jechuun mustawda'un bakka dhiiraati la ومستقر jedhanii firrahimi asirraa bee ilmoo gurimee fuudhe. Wanni banumanis nama fincaante numa deemti, hin hodhine, numa guddatte. Ilmoon een teessise? Aboo, namichi jabaan kanaa ni jiraan beeyne jechuu, akka tokkoon beeyne jechuu. Bar namalee leelaa son dattaru taaka ammallee hoo ومستودع jechuun intal namichi bakka fedhe dhaqu oguu gattaa'ee fincaanu duydan jirtu maniyyiin aboon beeytu. مستودع sulbi baanaa bar ta dhiira keessa oguu jiru wadii'aa aboo amaanaa si jabeessee sanduuqa santan si itti guduunfate. Moo namichi gattaa'ee numa fincaana si duraan baane oguu fincaaniiti ogumma si hojii rafu wanni moo'ituu san si baati. Mee dubbii kana laaltuu anaa san qaba si galleemma kana dhiiftanii habiraa eessa jiraa jaalal mustaqarruun asirraa bahee jaartii keessa kafa hadooniyaan hodhin taa'u. ومستودع كله أمانة نمشي ديدا دقوس هقو فنجانه فنجان قو فنجانه قو كأنه منو ديما هقو مجرى فنبو انتل تاي سانو ولا دركي تانا رابو اللي ده تبي نجرا أبو ميرب ربي أكثر جمير بسداد لا لا هاي أنا أبا خبراك من إذا تدي خالق نجاب الله توحيد ديمون قد فصلنا الآيات لقوم يفقهون. جي يونا ما فهمت تاتا الدباسة هي حفتي أبي جبل. قد فصلنا الآيات يكون قد فصلنا الداني بس الآيات أي الدلالات التي تدل على أني واحد وقادر ورازق أن وقف تور ونك أجيلتو hayyee jechuu bara namni na rabbi achi yaamu uma qaba. Inninis akkuma keenyatti maniyyi inninis abbaa keessa jiraataaf isa ta'us sanuma malee habiraa eessa jira? Rabbi achi taa'ee wanta cufa dalagu kanas tarraqsiisuu dhiisa. Akkana toohida suuraan kun qabaa akka jiru arte أنشأكم من نفس واحدة achirraa isin tolcheeti seeltee miti imma ha'eetiin منكم من استقر في الرحم godhe jechuu. Laal, isin kana deebisee mi dubbii ajaa'ibaa bar bakka kana laal waan inni jiru asitti هو الذي rabbiin kun isa malee nama biraa fitti qayyaan akka beeytan nu beeka, akka beeytan namicha ألا يعلم من خلق jiru namicha si tolcheetu beeka jechuu. Maanaan bar ألا dhagaya يعلم من خلق abbaa tolchee beeka jechuu bar beeytaami abbaa tolchee beeka isaan si tolchee si quba qaba maa kasi uumin deemta jechuu. والله العظيم وبالله الكريم ألا dhagaya يعلم من خلق namicha tolchee beeka kasin tolini naa toli jedhanii dhaquun dubbii dhamee gallaala isinummaan dubbii tana laal namichi tolche Allah si bira jira. Inni هو الذي أنشأكم من نفس واحدة آدم irraa tolcheeti فمستقر منكم في الرحم eegas booda kaatee intala fuutee hii wajji raftee achi siitee isinii doonii akka afaan hin hodhin isiin quban qabdu ni hodhamtee goytumaa walin qabe si galleemma irra itti taa'ee si galte ومستودع kaanis kunoo as keessa sii taa'ee wadii amaanaa. قد فصلنا الآيات waan qudraa ani ana qofa rabbiin tokko ta'urra waan qajeelchu himee nafni quraana keessatti je لقوم يفقهون yoo nama surrii qabu taatan beeytee miti. وهو الذي أنزل من السماء ماء mee rooba kana namni na wajji roobse jiraahi namni wajji roobse hoyi jira waan biraallee ni godha kun amma roobni dhufu هو الذي أنزل من السماء ماء wanni jechaa ooluuf duumessi hogguu dhufe kiiloomeetira 5 hin gahu barra ganda kanarraa ol achi oliin uummata kan jiran ka ammuma asit fide eessaa dhufe ammuma asit fidee matoora biraa naqee bishaan yaase فترى الودق يخرج من خلالها duumessa fideeti gingilchaa tokko shuboo eenyu ijaare ammuma dhufe kawaliin dhoo inni ammas roobni qullaa hogguu qilleensi dhufellee bara kammayyaa walitti ni ta'ama tan daliila akka kanaatiitu ka rabbiin jiru ka tokko siima هو الذي أنزل من السماء ماء فأخرجنا به bishaan kanaan نبات كل شيء waan cufa anaaf biqilsee miti. Namichuma kanaan namichuma. Jimaa gaafa dhabame, midhaan gaafa dhabame biqilchu roobsee asumarratti hogguu laallatte, sedaadilli addaa ka awwaalan kana namichi kana biqilchuu ni dandayaa jettee asiin akka bartu jechuu bar kana jiru. Nabaata kulli shay'in fa akhrajnaa minhu, duuba ka'eeti midhaan kanarraa khabiran akhdariin uumaa mitii jedhe, firii gudura facaasan, firii gaa facaafan kanaa miti, hogguu biqilu maa baalan tahin, baala moo baalaan baala biqilu, bishingaanis qomu baala qaba, boqqolloos baaluma kana qaba. Waa tolee jedhanii akaafanii bar baala kana amma nyaatan. Waa tolee anaa biqilchee, eenyu ormi yaammattan fedhu, waliyyii taa fedhu, nabiyyii taa fedhu, malaayikota isaanin na wajji godhee hiijaa kana goytaan hin goone, goytaa si wajji. Nakhruju minhu, baaluma kanaan ka'ee aboo dorrobe maanjiin boo bishingaan dorrobe, Allahu baarik, maaliif nu haa nyaachisu, habban mutaraakiman sin gallamma, firiin takkuma faca, aboo kunoo mataa aboo wal gubbaan firiin baase eem godhe jeesan Allah ika duuba eenyu jahana idaatanii nuuf tola jettan ka biraa akkana nu ja Allah hin kanaa. Habban mutaraakiman ni beektaa, boqqolloon fiinxa guutuu, bishingaan fiinxa guutee, firii akkana baqaqee inumaa wanna ta'uu san baanaga. Ammaas wa min annakli, timira tahuus, min xal'ihaa, daraaraasaa, qinwaanun daaniyatun, tawa damee walitti hoo jechuun guutuu lame gartee guutuu damee baasee, damee san firii baaftii bara urjuuna baasa akkanatti simbirri kanaani asirraan dameen hin baatu. Walitti hogguu ni tole jechuun hogguu tole walitti haasila, wanni kun walitti tolee ka duraan dameen akkan addaan jijjiirtu bahee firiintu walitti cufti ina baasa akkas akkanaami addaan fagoon jiru, hogguu dura asirraan achi baas, firii asibba, firiin tukkaatee muyiraas akkasuma duudaa bara midhaanis akkana mutaraakii qinwaan jechuun akkas ilaal, qinwaan daaniyatun ka walitti ho'een sulxaana. وجنات وأخرجنا بالماء سن جنات أويرو مسنو من أعناب، inaba sanis kachiin saaree muka siree jala yaansan eenyu godhee na wajji qabaa, biqila isaa anaaf sanyii isaa barbaadan gaafa duraa eenyu fidee jechuu bara ajaa'iba kuduraa isaa wanni himaa as keessa dhuguu tafakkura gootee barbaadde, sanyii Rabbiin dur uume malee tabanii Aadam tolchee dhaaban biqiltu jirtii ilma ta dur hin jirre, ta dhaaban biqiltu firii takka Ameerikaanii Ruusiyaan tolchuu danda'a hin jirtu, da'iifa jechuu kana beeki jechuu laal. Tanuma dur inni ammaas inni ooyiruu namni facaasu tana malee, mee muka gaara biqilu kana eenyuuf facaase? Dubbii ajabaa laal, si galta miti? Sanyii gaara kana muka kana eenyu ka facaase? Rabbi eenyuuf facaase laal. Namichi ani kana laal akhrajnaa fi waan cufa biqilcha hogguu je asirra laalladhu jechuu bar, min anaabin wazaytuuna warrummaana, si galte? Zaytuunaa fi rummaanni kun mutashaabihan, hogguu gubbaa tana laalte firiin zaytuunaati fi rummaana wal fakkaata moo hin fakkaatu? Akka wagayra wajha hogguun muradha jettu kaan addaan cabsitee firii takka keessaa wanna godhan hin agarre, kun asumaani nyaattaahu mutashaabihuun akkaan itti beeku gartanii yaa waan ta'a waliif fakkeessuu kanatti mutashaabihun birru'yati wagayru mutashaabihun bixuumi ni nyaadha jettu adda addaa garte. Aboo namichi numa jabaa tokko, numa tokko namichi ja'a nu akkana ja'aatii na qofa beekaa nuun ja'a bal'aa. Unzuruu yaa jarana, yaa qotatee bulaa jechuun zuruun kun beeku, yaa qotatee bulaa mee laali, ilaa samarihi, midhaan kana laala obboleessoo, isaa asmara hogguu kasitti irratti chi bahee wayan ihi hogguunni bilchaatee aboo babbaqaqee gubbabbees gallaale. Inna fi zaalika la aayaati, yaa qotatee bula hogguu kana laal. Aboo namichi ibaadan tokkichuma kana an hogguun hadraa maarree deemuun qabu kanuma dalagadheetin soomanee salaate jettee warraafuu kabartuu qotatee bulaan akkana jee gooytaan. صدق الله العظيم. اللهم انفعنا بحرمة قرآنك الكريم. اللهم اعز الإسلام والمسلمين. الله شركاء الجن، جعلوا له شركاء الجن، maal akkana jechuun شركاء جن، شركاء الجن، وجعلوا له شركاء الجن، جن شركاء وسن بدل بيخر، ها؟ ولا باب جنة. وجعلوا له شركاء الجنة. جن سن قداني jechuun jinni shurakaani badala beek، وجعلوا له الجن، jinni garte shurakaa shariika godhan, maal akkana jechuun. Kaniin ani uume yaa isin. وهو الذي أنشأكم من نفس واحدة. رب ما نفسي تكرر آدم الرئيس تلشي سنبو دمو فمستقر منكم. باتي ميقلا باتي سقلي رحيم خيسا نقاني خافان هنودين كان قلون تاني دوني أفان قدوم فني أقل مخيسني تيسيسي ومستودون أما سامانا الدون تروح دويتا خيسا خلال أبو فنجاني وجه أبا درا جارسا درا أمبا ميسريس لالا. وقد فصلنا لقوم يفقهون. نما قلبي كبو أكنتين دليل أكربين أنا ملي هنجر نملي نمتر هنجر سنين جل. أما هو الذي أنزل من السماء ماء فأخرج به نبات كل شيء. ربين كسميتنا إسني روبسي جنبوتا خرخيس روبسي فأخرجنا من نبات كل شيء ده بشان كان أما قرس فأخرجنا منه فريسا نرى خضيرا فيني نقوم جاسم بالابا نخرج منه حبا متراكما بالي سديبه بشين غافرين تكتين طولا دلت نخل كتوس أكنك كإسيني خن إسين أوميتين إيقان إسين أوميتو أكنت إسينين ديفني قونكو إسيني تولش ماذا قلت وان ياتن إسيني قد وان جروت جمعيشا زنجراتنيني ميلا لا مدان كننظرو يا نمي شوكتا تيبول يا سفر قونكو ميلا لا إلا ثمري وانا تفجعت مداسا إذا أسمر وقدرة قطر سوي فايدة كبا أجب هدوي وإلا ينهي هو أشيتين هو بالجاد سلالة. إن في ذلكم لآيات لقوم يؤمنون. نفس إسن أومو سنراتاك ديبئ إسن أومي قوم قوتي سنتولتوتنا. إن في ذلكم لآية تكتيتنا تيتو أكنا ملي نمني بران تري أكان أنجيرو سنكجلتا خبيرك أرى خبير نوي مجتن إنما برباجسو gaafaan akkana isin ta'e isin uume waan nyaattan isinii kenna kan gibirana kenna hin jenne gaafana rabbiin kusa shukrii qabamu isa malee ilmaa biraa beekuu dhabu qabamu san dhiisaniiti waja'aluu lillaahi shurakaa aljinna sigaltee miti awliyaa biyya tanaa allahu mana yoo qallee facaasaa jinni waaqa laafaa maan jiin firraa sodaatanii isii sigalte qala galata jedhisaniya وجعلوا لله شركاء الجن شريكا نعبدني وخلقهم نممان أقوم يتو خلقهم جن ينيوم ربي برجوتات مارتات جني دا شريكا قدني فنجي إيه دبتوف سيقلتها مشرك عرباتي نماتي ثم مدرة جني تنا إبادة يدو جني نوبر أبو علمنا ما كان نو إبادة طائفة من الملائكة يسمون الجنة كان بعض العرب يعبدها جني تنا إبادة نيبر جني وانا ميو جني الدو جانيتي جعلوا لله شركاء جني قدني في خدو نما قدني في جني قفامي تي بيخ أما جني دي سني تهدو نما قدني نما قونو خي جبريل دكه هرجام كماره دكه هرجام كفيري اچي دغو هرج الله انا هرجي يعني كان مو نبيران تاي ربي بربادن دغني درس درتني وي سودتني خاتن داين خاني بكمانا يا من غدوفي غرتنا بليسني وخرقوا له ربي غدني اينيو ربي غد بنينا يهوداني عزيري المربي تمانجين خانم قدسريت قراني قبن يو خبيرني قجيلا تيسن و نصاراني خانم قدس وانجيل قران يسوع المسيح كن علم مريم کا گویتان کن جے ونی عیسی ابن مریم جے علم مئی روت کن جے ونی اولم گویتان علم قیام جے جوبر عیسی مریم کن علم سات مانجیل اس خطاب بیغنو وبنات دبر ماس قب گویتا برا دبر گودن گویتا ایو دبر گودے ملائکہ جبریل فان دبر ربی توی برین تمہارا با جیبر سبحانه ربي قل قل لا فنزه ذاته بنفسه تنزيها لائقا به سبحانه يجون ويتانا في كل ليس كل ما سيشاف ما متي أبان إفهمو يونا ما تاتي أن إنما شوفان على هوجي أبان إفهمو مشارعين قهم جاني ربي نمو إفارسو تري تقبخا مالف نمني أتي فارسو يتخسي أوليها في خسر ربي يقو بقت فارسو تقب داري إن قيسا أولي تنافيري تنافي فارس قل قل لا ينولتي أما يصفون إلمو قباتشورا علمون قبو بديء السماوات والأرض. Waan laaltanii gartan dila samii halkan oguu gabbaan mul'attu kun samii jedhaniin urjii wanni xixiqqishoon urjii san dachii tanarra gurguddoo beeke san ka uumu dachii ka uumu badii jechuun maali? Ka waan kanarratti hin laalladhee hin qabne ka uume jechuu. Waan san osoo hin jirre ka tolche jechuu bara osoo badii jechuun nama waan hin jirre fideen ijaan. Kaan ammoo irra fabrikaa takka irra laallatee ka dalagu si galte badiicii miti ka badii'u samaawaati wal ardi. Annaa yakuunu lahu waladun walam takun lahu saahibun. Sa isinummaanuu Rabbiin mee kamitti ilmoo qabaatee abaluu ilma abaluuti jechuu wayi dubbii walam takun lahu saahibatun ka jaartii hin qabne. Namni jaartii osoo hin fuune ilma si haa kennu jedhanii illee ni kadhatanii namumaa hoo as deebime namicha tokko osoo hin fuudhin wadaaja godhee yoo yaamee aboo koottaa Rabbi naa kadhadha haajaan tee maali yaa Rabbi ilma si haa kennu jaa. Aboo dura fuudhe kaa dura si haa fuusisu jennaan jenniini. Anna yakuunu lahu waladun akkamiin Rabbi ilmoo qaba eessaa fuudha walam takun lahu saahibatun jaartiin qabu khalaqa kulla shay'in haala inni waan cufa uumeen namicha waa uumuun ilmoon akkami qabdi uumuu fi ilmoon adda adda kaa nama du'eetiitu ilmoo waa raaftee jechuu ilmoo haajamaa ka gooytaan hin du'u ilmo akkamitti godha yaaboo ilmi tokkollee irraa yaaboo xiqqaan tokko irraa numa hafee jaan amma kaa waa fillica fuudhan dhageenye amma ban namni hin du'a je'eeti ilmoo horuu barbaade haala hin du'u ilmoo maalitti haajama. Annaa yakuunu lahu waladun walam takun lahu saahibatun jaartii hin qabu wa khalaqa kulla shay'in wa huwa bikulli shay'in aliim waan cufa beeka. Yesuus Kiristoos Egzaabiheer liji yoo xaa'ifaan takka ta jettuutu jira. Masiihidhaa bar. Haya gaa eega Iisaan kun ilma Rabbii tahe koottu gaa haati isaa eenyu Mayrami gaa koottu jaarti Rabbiiti jennaani. Akkamitti dubbii kana jetta wii bara sumaa je'ee mitiiree ifuma lalla Yesuus እግዚአብሔር ልጅ ነው jechuu gaa akkana Mayram gaa jaartii Rabbiiti. Akkamitti dubbii kana dubbatta nama guddaa taate duuba isii Mayram haadhan taatuuf haggu Mayram haadha taate eega Rabbi duuba abbaa ta'e haa hoo Mayram jaarti jechuu akkami jirmati fudhataa bare innummaa jaarti jechuu tana sodaatee mee geessichaan akkana jii eenjuu si biran dhaabbatu jaarti jechuu tana ammaas ni lola ilma jechuun ija ammaas ilma je'eeti Mayram gaa jaartii taatiif yogguu jette dachiin citte ja'a bar akkami dubbii tana dubbatte ja'a kanaafi annaa yakuunu lahu waladun walam takun lahu saahibatun si galte haa dubbiin yoo qeensicha gaafatte Iyyasuus ilma Rabbiiti ja'a siin galle imma jaartii eenyu yoo jette akkamirra jaartii qabaa je'eeti bar innummaanuu seefii si baafata siin galle imma eega jaartii qabaanne mee akkami ilmoon qaba jaan walitti hin taatu hin qabu inni wa khalaqa kulla shay'in ammas uumaadha Rabbiin ka waan cufa uume wa bikulli shay'in alim dhaalikumullahu rabbukumii dhaalikum jechuun kakuunu mataa keessan uumu ka qoonqoo isinii uume si galte Allahu rabbukum Allah dhaalikumullahu rabbukum ku khaaliqa keessan jiru Rabbi jechuun manaan Rabbii kana gooftaa jechuus ni taala kan nama jiraachisu mu Rabbii jedhaniin khaaliqaas ni jedhaniin laa ilaaha illaa huwa ka yaammatanii ka ibaadan ilma isa malee hin jiru isaan jaaballa laa ilaaha illaa huwa hin jiru ka biraa kana yaamtanii anuma qofa khaaliqu kulli shayin ka waan cufa uume ana Rabbi fa'buduuhu jechuun ma'anaan isaa wahiduuhu ka waan cufa uume isa qofa ibaadaanis isa malee hin yaaminaa jechuudha nama uumame abbaa fedhe haa ta'u hin yaamina makhluuqa yaamtanii nafuur hin ji'inaa makhluuqni inni baanu godheen malaayikaa irraa qabi ambiyaa irraa qabi waliyyii irraa qabi cufumaanuu nafuur hin ji'inaa ana osoo ana malee isaanis ifuu eenyumaan Rabbitti aana jedhanii tafiifittuhuu gama kiyyaas dhiyaatu maraatu jiranii waa isinumaa quban qabanii tokkollee nuhu wahuwa alaa kulli shay'in wakiil ka waan cufatti wakiila tahee tiisu Rabbii wahuwa alaa kulli shay'in wakiil namicha nama eegu kana wakiil namni qabu hirriiba ni rafaate akkamitti namni santaniin ala hulaa dura dhaabbattu mana daanyaa jifu wanni kichi jiru duraa hin agarre baankiillee zabanyaatu ala jiraa hin namuu hulaa qollofee galee rafaa miti hogguu Rabbiin wakiila nama cufaa ta'e nuti hoo kattifamanuu dhabelaan وهو على كل شيء وكيل سبير جرا لا تدركه الأبصار إجمو إسان أغرتو مليلا وهو يدرك الأبصار حقيقة إجي وإسان بيتو قلب النماتس وإسان بيتو نجراها بيتو ملي. Ijji guyyaa qiyaamaallee Rabbiin ni arkanii mu'minni ni arka. Kanuma arku sana haqiiqaa isaan beeku jechuudha. Manaan tokko kana siin galle amma laa tudrikul absaar hogguu jenne ijji haqiiqaa isaa hin beektu. Arkuu ni arkanii bar salaamtaa kennanii miti. وهو يدرك الأبصار إني إساته بيخ وهو اللطيف الخبير وهو اللطيف بأوليائه ربين الخبير أماس باطن خبيخ إسا نمني إسا بيخو orma tokkootiitu barasitti laa tudrikul absaar wa yudrikul absaar hogguu jee akhirumattuu isan arkan je'uutu jiran maas maal jedhaniin mu'tazilaa jedhanii beeka. Mu'tazilaa hogguu isiniin jedhan ormi mu'tazilaa jedhaniin kun nama akkam yoo jettan orma tawhiida keessa wasana dabre malee kaafira jechuu beeka. Si galte kaafira jechuun ta'uu mu'tazilaadhaan keessa dabraniiti rabbumaahu akhiratti arkuun hin ta'uu. Zamakhsharii fa'aa baan mu'tazilaa ka jedhanii Zamakhsharuma fa'aa imaamu Zamakhsharii guddaa. Laa tudrikul absaar wa yudrikul absaar jee maal godhuuf agarra wiichittis ni agarra yoo jenne namichi tokko eegarra eessa garteen dhufte jalaan sin galleemma Zamakhshariin eega ni garra jedhan gamanattiin arkee gamana dhufte makaana isaa godhuu dhufaa aboo nuti numaan agarru jenne usumaan nu arkaa hooyii sin galleemma. Wujuuhu yawma'idhin naadiratun ilaa rabbihaa naadiraa jechuun sana hooyi. Qur'aanatti laal. Wujuuhun fuulaatu jira guyyaa qiyaamaa naadiratun ta iftu ilaa rabbihaa naadiratun ta Rabbi laaltee agartu. Mu'minaa Rabbi ijaan laalan jechuumi. Duuba kun hoo Qur'aanni kun ilaa rabbihaa naadiraa ka ji'u kun hogguu jedhanii Zamaqshariin akkiya. Ilaan tun harfii jarriitii miti ma'anaa aala'aati yaa. Sii galte amma? Wujuuhun yawma'idhin naadiratun ta iftu ilaa rabbihaa ni'mata rabbihaa naadiraa jechu malee sin galle? Ila maanaa aalaa'a jechuu ni beektanii miti harfii jarrii hin godhin ni'ma aalaa'a ilaa ni'maa rabbii ta jannataa san garte malee rabbiin agartu jeeti warra lolu inni akkami arkan jee maaliif jennaan laa tudrikul absaar wa tudrikul absaar jee maaliif maaliif agarraa kajuus ni jira. Namnummaan arku hin jiru. Fashabbahuuhu bikhalqihi jeeti bar ormaan inninis hedduu wal lolan beekhi Ghazaalii jabaa Ghazaalii faatu jaba Ghazaalii faa Zamakhshariin akkiya fashabbahuuhu bikhalqihi watakhawwafuu shun'al waraa watasattaruu bilbalkafaaya. Si galte? Si galte mi? Inni akkana ja. Duuba mu'tamanni kami yoo jedhan hoo? Hadiisatti dirree baaseeti si galee miti imma innakum satarawna rabbakum kamaa tarawna alqamara leeylatal badri akka halkan goobanaa ji'a agartan walaa tudaammuuna jechuun manaan maali ji'a kanaan laalaa na duraa hiiqi namni wahi ja'a jechuu si galee miti imma amma hogguu ostoodii yoo dhaqan na duraa hiiqi jedhanii ol hiiqatanii laalanii miti hogguu ji'a ji'a namni laalu hoo Namuu lafaa ol harka na duraa hiiqin taati. Kana duraa hiiqin jenne akkasi gartanii jechuun jee sataroon rabbakum kamaa tarawna innakum sataroon rabbakum kamaa tarawna alqamara laylatal badriin sani ni mu'tamadaan akkana jenna maaliif waman yu'min biliqaa'i rabbi hin jiru kana miti imma namichi dhungoomse rabbi niin arkaa salaamtaa ni kennaniif tun waan beekan walaakin maanaan tokkos ni jira laa tudrikul absar hoggu jedhan Haqiiqaa isaan beeytu ni garti malee. Si galtee manaa kana ammaas akka sii galtu amma laa tudrikuhul absaaru ijji gaafa mu'mina numa gartii rabbi kan haqiiqaa isaa hin beeytu jechuudha. Akkuma amma qalbiinuu Sifaa godhuu hin hin dandeessu. dandeessu jechuudha maanaan isaa laaluu. Akka lachuu wal hin dhabne maanaan qooqaan kam yoo jettan laa tudrikuhul absaaru ay laa tuhiixu bihi jechuudha laal. Haqiiqaa isaan beeytu gartuus jechuudha. Isaatu beeka malee. Qad jaa'akum basaa'iru min rabbikum jechuun maal amma? Wa yudrikul absaara jechuun yaraaha walaa taraa. Ija san inni ni argaa ijji isan agartu. Ija san inni haqiiqaa isaa ni beeka alaa ya'lamu man khalaqa isaa uume. Galtee namni biraa hoo inni gooytaan ija san ni arka. Laalla gooytaan ija ni arka jee. Namni biraa ija hin arku kaa. Ijaatu si arka malee ijaan arkanii gartee gooytaan ija sanuu ni arka jechuun maal ni tolchee ni beeka kaa isaatu beeka. Maaliif beeka inni wal laxiifu wal laxiifu inni rahmata ka godhu jechuu nama qaalii isaa godhee riqqaa sani alkhabiiru keessa ka beeku qad jaa'akum basaa'iru jechuun min rabbikum amma hujjaa toohidaa isinii himee Akka Ibraahiim itti falmeetiin toohida Rabbii tokkicha malee namni biraa makhluuqni hin tarre isin garsiise. Rabbiin kun ammaas isin uume. Aannan tokkorraa isin uume. Jiraachuu baate osoo halkanii guyyaan jiraachuu baatee bar yoo guyyaa qofa ta'e akkamitti addaan beeyna? Har'a guyyaan har'aa kun maali? Sabti jenna. Eeguu aduun seentee mas eeguu baate mas ala jechuu beena. Osoo walitti diriiree akkami addaan beeka? Inni garallee halkanii 12 12 kaanis 24n zaa 24n alhada jenna. Zaa 24n isniina jenna. Maaltu nu beeksise? Seedaa ji'aa fi aduu tana uumee deemsisuu kana dachiin deemtee wanni cufti deemuu tanaani hisaaba kana beek. Odoo walitti diriiree adada siniin wal hisaabii maaliin beek? Tunis aboo addaan nu baase. Ammas namni fuulii bobbuusni galaamii aduun hogguu dhiise. Silaa namichi dalagaa ooli namaan ja'a. Ay mangisti hogguu si ajajje galuu si dhiisanii halkan dukkana fiduun maali? La alhamdulillah waj'alni libaasaa jabaran maaska. Yoo nufi cinqiin takka si qabatte hoo fuf hogguu asii jette halkan ganda tokko kasii walii gale halkan duraa deemtaa dukkana wanni fideef gaarii miti. Callamaan labsoo xabtuwaal jedhan. Rabbiin numa dalagaa. Tunis ajaa'ibuma ishee halaal. Waan cufa faayidaa dhaba gooyitaan hin uumne waan cufa kunoo Rabbiin. Si galtee? Dhaalika taqdiirul aziizil aliimi dubbii tana cufa ha godhe. Ka ifa fidu. Aduu fi ji'a kana ka deemsisu kan taa'in. Kani dachiin tun kan teenya deemtu. Ka takkaan dhaabbatin ka deemtu. Eenyuutu godhe? Taqdiirul aziizii. Qaddaraa namicha mootummaa aziiz jechuun namicha looxiin ittiin dhaqqabne jechuudha. Aziiz jechuun kan shaaramne ka wattaaddarri inqilaaba godhuu hin dandeenye eenyu namichi sun? Allahumma jiqaan meeqaa jijjiirame boo eega wannaa dhufe meeqaa jijjiirame. Taqdiirul aziizil aliim bikhalqihi. وهو الذي جعل لكم النجوم. Gooytaan ka urjii dila isin gartan kana isinii uume. Kanammee namni biraa qixxaa'u taa'ee maal godhuuf ka biraa fiyyaamtan jechuu bar. Maal urjii sanni uumeef? Litahdaduu bihaa fi zulumaatil barri wal bahrii. Biyya fagoodhaa halkan yoo harawa biyyuma isaa dhayte baddaa.